Rabbiin keenya kalee insha Allah yoo Rabbi fedhe har'a hawaasa keenya salaasu saa'aat fi Ramadaan, yeroo 3 tan baatii Ramadaanaa keessa du'aa'iin akkaan qeebalamtu waliin laaluu deema. Teemoo hin taane. Mata duree filatamaa miti. Dhimma sa'aa fakkeenyaaf Ramadaana kana keessa sa'a du'aa'iin qeebalamtuu, iccitii milkaa'inaati inni kuni. Yoo ta'ellee tokko tokko haadir haadir kan itti dhaqqabu malee, kan gartee hubatelleen itti fayyadamuun isaa obboleewwan gartee waan gartee irraaf hin jirre. Hawaasa Islaamaa, duraan dursee baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hiree harkan kana gartee taraawiya salaatu, taraawiya halkan tokko harkachuun, haadhii ni'matu min Allah. Laaffistanii laalinaa, laaffistanii laalinaa. Namni ummata Islaamaa Rabbiin hiree halkan tokko taraawiya salaatuu isaaf kanne, kuni kannaa hundaa oliitii jechuudha. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hawaasa taraawiyaa irraa harkatu baga Rabbi nu taasise. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Obboleewwan kiyya kan Islaamaa, yeroo 3 yeroo akkaan du'aa'iin qeebalamtu baatii Ramadaanaa keessa. Baatii Ramadaanaa keessa du'aa'iin akkaan qeebalamti wayita sadeen kana. Yeroo amma dubbachuudhaaf deemnu sadeen kana du'aa'iin akkaan qeebalamti. Sharxiin mata duree yookaan sagantaa har'aa, ulaagaan sagantaa halkan har'aa, warri barandaatiis haasa'uu dhabu. Ni ta'a. Warri mana keessaatiis cal jettee gartee qabxiileen amma tuquu deemu kana naa jala deemu. Hoggu du'aa'iin godhamu shartiin haasa'u masjida kanaa aammin jechu. Gaafa nabiin dubbatame salawaata buusu. Kanaana wal ni taana? Hin taana. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حيث يقول عز وجل: ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. رب سبحانه وتعالى aboo na kadhadhaa, yaa gabroottan kiyya na kadhadhaa, mee daanyummaan na kadhadhaa jee kadhaa labsu eessa jira Rabbi malee? Daanyaan hundi akka ati gaafii gaafattu hin barbaadu. Garuu daanyaan daanyootaa maal jeen labsa? Na kadhadhaa jechuudha. Eenyu daanyaan daanyoota? Maaliki yawmiddiin. Mootii guyyaa boruu sana haa. Na kadhadha labsi, ajaa'ibaa gaa. Hoogganummaan seektara tokkoo na kadhadhaa kan jiru jira? Hin jiru. Ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal ta'a? Na kadhadhaa jedhe. Inuu warri kadhaa kiyyarraa boonan gara ibidda jahannam haala xiqqaatoo ta'aniin seenanii nuun jee. Kadhaan ibaada moo ibaadaan? Ibaadaadhaa jechuudha. Kanaaf baatiin tuni baatii kadhaan dabarsanii ummata Islaamaa. Baatiin Ramadaanaa baatii Rabbi kadhatan ummata Islaamaa. Baatiin Ramadaanaa baatii Rabbi zakkaree hawaasa keenya. Namni kadhaa kiyyarraa boone gana gartee ibidda jahannam xiqqeenyaan galaa jedhe. Gana jahannam xiqqaatee galaa jedhe. Xiqqaachuun qixaaxa biraa. Ibidda galuun qixaaxa biraa. Rabbi najaa nu haa baasu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rahmaan aamiin. Hawaasa Islaamaa, sa'aan du'aa'iin akkaan qeeysa qeebalamtu maali mata dureen keenya? Yeroo du'aa'iin. Yeroo du'aa'iin. Akkaan keessa qeebalamtu maal keessatti? Baatii Ramadaanaa tana keessatti. Yeroo sadihi baruu ni feetaa? Yeroo sadeen du'aa'iin akkaan keessa qeebalamtu. Sa'aa kana waliin laallaa jechuudha. Durarratti warra itti fayyadamu anaa isin Rabbi haa godhu. Dubbatamee mataan illee usuun qofti faayidaa takka hin qabu. Yoo itti hin fayyadamin anaa fi isin. Kasaaraan teenya sanii jechuudha. Durarratti Rasuul alayhi salaatu wassalaam sa'aan akkaan du'aayin qeebalamtu lamaa jenne, sadii jenne. San keessaa sa'aan takka sa'aa subii salaattee hattaa taxlu'a shams, hanga aduun baatutti. Amma sa'aa tana namnummaan kadhaa yaadatu ni jira? Hin jiru jechuudha. Nama salaate manatti fuudha. Sa'aa tana namnummaan yaadatu hin jiru beeku. Ammaa sa'aan tuni kan mirqaane ganamni illee waan biraa keessa jira. Kan mirqaanin anaa fi firaasha biyya jidduu maaltu jira jaa. Sa'aan tuni sa'a namni irraa dagatu beeku. Sa'aa tana du'aayin ni qeebalamtii nabii keenyaa jee sallallahu alaihi wasallam. Sa'aan tuni wanni hubachuu qabnu hawaasa keenya, Rasuul alayhi salaatu wassalaam namni subii salaatee, eega subii salaatee hattaa taxlu ash-shams, bakkuma subiitti salaate san taa'ee Rabbi zakkaree du'aa'ii godhatee, hoggu aduun jalaan foxol jettu raka'aa lama sagadee bakka sanii ka'ee, faka'annamaa hajja wa umra taammatan taammatan, akka nama umraa fi hajjii guutuu guutuu godheeti jee. Hajjuma arkaana islaamaa sirraan bakka bu'in malee, namni subii sagadee achuma taa'ee Rabbi zakkaree achuma taa'ee du'aa'ii godhee, hoggu aduu baatu raka'aa lama sagadee ka'ee deeme, akka nama umraa hajjii godheeti jee. Aw Rabbi nu haa qeebalu. Ta'e moo hin taane? Haa amma namni hajjii godhu mee boru ganama. Nama boru ganama ammaa hajjii godhuun barbaadaa jechuudha. Maa jedhu? Nama boru ganama hajjii godhani? Hajjuma arkaanaa san bakka hin buune malee akka nama hajjii godheetii jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warra fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Sa'aan tun murteessaa beekaa. Sa'aan nuti rafnu yeroo ta'an illee sooma tana mee ajaa'iba laa. Yeroo soommana hin ta'in illee sa'aan nuti irraa daganne sa'uma tana. Sa'aan amma baatii Ramadaanaa keessa uummanni takka warri baadiyyaa jirus daagaan dagamu. Warri magaalaa jirus naggadaan dagamu. Kaanis hirriibaan dagamu sa'aa tana obboleeyyan. Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Allahumma barik fi ummati fi Allahumma barik li fi bukurihaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rabbi, ummata kiyyaaf barakaa godhii jee, yookaan ganamni isaanii keessa barakaa kaa'eef jee. Allahumma barik li ummati fi bukurihaa. Ganamni baraka qabdi jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Ganamni naafi ati hirriiba ganamnu san baraka qabdi jee. Rasuul alayhi salaatu wassalaam bakkiruu fa innal bukuura baraka. Ganamfadhaa jee. Ganamfachuu tana keessa barakaa jira. Oo barakaa Rabbi isin keessa haa kaa'u. Yaa Rabbi amiin. Duniyaan teessan haa barakatu. Diin keessan haa barakatu. Jiruun teessan haa barakatu. Jiruu jireenya keessan haa barakatu. Namni Rabbi isa barakeesse nafne bara. Namni Rabbi barakeesse nafne. Tokkoffaa. Nama Rabbi barakaa keessa kaayeen isin himan. Nama atu ajaa'ibdu. Abubakar Rabbi barakeessa. Hin barakeene? Umar Rabbi barakeessa. Usmaan Rabbi barakeessa. Ali Rabbi barakeessa. Kullu sahaaba. Jara kana hunda Rabbi barakaa keessa kaayee nuti barakaa nu keessaa kaa'u. Barakaa muudannee beeka. Duniyaan teenya barakaa hin qabdu, umriin teenya barakaa hin qabdu, beekumsi keenya barakaa hin qabu, hattaa da'awaan teenya barakaa hin qabdu. Sahaabaan Rasuulaa nama tokko da'awaa godhan. Abu Bakri nama tokko da'awaa godhetti namni inni da'awaa itti godhe nam shan fidee dhufe. Baraka moo barakaan? Jarri umrii isaanii keessatti Rabbi barakeesseet yeroo waa xiqqasho dalaganii yeroo dheertuu fayyadan. Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu ardaa sahaabtichi san yeroo gabaabduu dalage. Sa'ad ibn Mu'az yeroo gabaabduu dalage. Sa'ad ibn Mu'az amiiru ahli Madiina, Madiinatul Munawwara, amiira warra Madiinaa guddaa. Ammoo Rabbi barakeessuu keessa umrii isaa ama 31tti ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah amantaa Islaamaa gale. Amata meeqatti? Ama 37tti fuula Rabbii gale. Amata meeqa Islaamummaa keessa ture? Tazzat bihi arshu rahmaan nazalat bihi sab'uuna malaa'ikatu min arrahmaan. Obboleewwan, guyyaa awwaalcha isaa kabajaa isaa arshii Rabbii sosso'e. Malaayikaa 70,000 taaziyaa isaa dhufe. Amata meeqa hojjete? Ama 6 hojjeteet malaayikaan gubbaarraa dhangalaatee taaziyaa isaa malaayikaan 70,000. Nabiin bakkaan ejjedhuun dhabee jeeboo baay'ina malaayikaatirraa. Sahaabtichi san arshiin Rabbii sossooteen jee. Ama 6 hojjetee Rabbiin bara keessine. Anaaf yati har'a amata meeqa Islaamummaa keessa jiru. Laali gaa baraka dhabne. Yaa Rabbi nu bara keessa. Hoo barakaa nu keessaa qaba. Yaa Rabbi aamiin. Nagganni keenya baraka dhabe. Duniyaan teenya baraka dhabe. Allahumma baarik li ummatii fi bukuurihaa jedhe Rasuulli. Yaa Rabbi ganamni ummata kiyyaa keessa barakaa kaa'i jedhe, barakaas keessaa haa. Du'aa'ii Nabi Muhammad tana Rabbi isin haa qeebalu. Nuti ummata Nabiitiin ummata Nabii wanni adda taasisu sunnaa Nabii hordofu. Boobar dhiirti gaafa Rabbi si barakeesse janaab taateetillee sani dhiqamaa bara. Hanzala radiyallahu anhu ardaa saabticha Rabbi barakeesse sana hawaasa keenya. Saabticha Rabbiin barakeesse san jiyaanni godhamee gaafa jiyaada keessaa sahaabota keessaa Hanzalaa dhaban eenyu? Eessa jira jennaan Isaa malaayikaa sami dhiqu jira jeen aruusticha. Sami dhiqamu jira. Janaabtaa isaa. Gaafa ati Rabbiif taate elloonuu obboleeyyan Rabbi siif ta'a. Waan biraa dhiisii janaabtaateeti qasiraan janaabtan. Janaabtaateeti illee Rabbi urgeessee sami dhiqamti. Lafarraa ol fuudhamtee akkasi Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Gaafa Rabbi ol si fuudhe sirra ra'aa oolan sin danda'an. Miila sirra ra'an gassi deebisna jaan si xiqqeessina jaan maqa sii uumna jaan takka hin danda'an. Ka ol nama fuudhe eenyu? Ka nafaa kan eenyu? Ka xiqqeenyi irraa argamu eenyu? Kanatti amanu. Isuma tana dhugoomsu. Makluuqni humaa takka si godhuu hin danda'u. Ifiifuu makluuqaa ifii godhuu hin danda'u si godha. Tana katabe. Kanaaf bakkiruu fa inna al-bukuura baraka. Bakki irra jiru maali? Ganamni irra jiru maali? Maaliin as dhufne meeratti himaa? Ha? Awoo dubbadhaa. Yeroo sadi. Yeroo sadi. Amma warri onlaayinaan sagantaa kana isin hojii hordofu jiru fagoo deebisaa kan. Wayita yeroo sadi tan du'aa'iin keessa qeebalamtu Ramadaana keessa. Akkaan san keessaa yeroo tam laalu jiru. Ganamni subii jechuudha. Namni subii salaatee achi sigaa. Namni subii salaatee du'a achuma taa'ee Rabbi zakkaree, achuma taa'ee du'aa'ii godhee, hattaa taxlu'a shams. Warri alaana dhaga'u jirtaa? Hanga aduun baatutti bakka san taa'ee Rabbi zakkaree du'aa'ii godhatee raka'aa lama sagadee ka'e akka nama maal godheetiin? Akka nama hajjii umraa guutuu guutuu godheetiin. Akkana akkana. Namni sa'a san keessa haajaa isaa himate fuulaan Rabbii bana moo banaan? Rabbi isin irraa fuudhu. Mata duree boru galgala arrumaan isinii ballama. Walitti dha kanaa hojii waan ta'eef. Nama za'aan dhufee fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Jaarraa abbaa gadaa waan jedhe geesse. Sheekha moo sheekhaa mi namisa? Moo sheekha moo sheekhaan? Moo isin beeytan. Adeeroo sheekha moo sheekhaan? Manguddootii beekadha. Jaarraa abbaa gadaa Sheekh Dukhariimi bar. Akkan Sheekh Dukhariimi. Ofi haa ta'u alii. Allahu akbar. Nama kana narraa buqqisuu kana. Sirraa buqqisu. Akkiyyee ilma halaaliin dhalate wanni beekaniin sammaa kanaan murteessa. Ilma halaaliin dhalate wanni beekaniin je subiillee salaatu baatu wayita subii san fincaantu hirribatti hin dhiifne je. Jecha ajaa'ibaa. Ifirra dhaabii ilaali gaamma. Ilma halaaliin dhalate mallattoo isaa wanni beekaniin wayta salaatuullee baatu wayta salaataa san wayta subii san fincaantuu hirribatti hin dhiifnee je dhuga moo dhugaaf. Alayhi rahmatullah. Rabbi rahmata haa godhuuf. Waa amiin ji. Nama karaa irraa dhalame inti kolkoloo. Rabbi rahmata haa godhuuf. Salafa jaarraa abbaa gadaa jedhaniin dura. Jaarraa abbaa gadaa Sheekh Bukhariin. Sheekh Bukhariin akkana jedhee hin dhageenyeen sagantaa keenya warri ala jiru. Ilma halaaliin dhalate subiillee sagadu baatu wayita subii san fincaantu hirriibatti hin dhiifne jedhe. Eenyu kana jiru? Jaarruma jechuun sodaatan isa. Sheekh Abdulkariim kana je. Man huwa Sheekh Abdulkariim? Maaliin beekama? Maqaan inni feemasee maqaa kami? Jaarraadha jechuudha. Alayhi rahmatullah. Rabbi rahmata haa godhuuf. Ammaas akki jee jechumarratti Sheekh Abdulkariim ammaas akki jee Wayta subii san je, Yaa boo subiillee sagadu baattan qaawa biiftuu san mana naqaa ol deebi'aa jedhe. Haadha huwa hikma. Gadi qabi ilaali gaamma. Wayta biiftuun gartee baatu san biiftuu san mana naqaa jedhe. Kana jechuun maal jechuu mee? Mee eenyu waa'ee? Hulaa bani jechuu ganama sii. Yaa Fattaah! Yaa Razzaaq! Moo hulaa bani jechuu bara. Moo akkasii hulaa isin irraa banu. Rabbi hulaa rizqii nu haa banu. Hawaasni kiyya wayta subii san hulaa banu qaba jee jaarran. Akki jettu hawaasni keenya kun hogguu makmaaku jazbaa fi saree ganama rafaa jedhan. Moo wanumaa uume jecha kana. Kanaaf deemaa miti. Saree illee harkan dalaga bulti ati hoo maaliif bultu? Dalagatti bultu sareen. Ati hoo maaliif bultu? Kanaaf sa'aan du'aa'iin qeebalamtu sa'aan ati daganne kana jechuudha. Ni daganne bara. Jabaadhaa. Baatii tana keessa du'aa'iin osuma qeebalamtuu subii irraa jalqabee hanga aduu baatu du'aa'iin akkaan qeebalamti. Katabdeen irraa. Mee takbiirtaan mirkaneessa. Chaabbaatti beektanii? Haya dabarru isii lammaffa gaafa dabarru hawaasa keenya aakhiru saa'a qabla al-maghrib. Sa'aan lammaffaadha wayita furaaf deemu sani. Hamtu tunis. Kaan harawaacaan barbaada je'ee daaga kaanii bee kaan bu'a. Kaan caattara jira. Kaan saambuusa guura. Kaan kaakaa guura. Du'aayin keessa qeebalamaa jira. Du'aayin keessa qeebalamu keessa du'aayin sadi ammaas akkaan qeebalamtii jee. Du'aa'ii nama soommanaan oolee. Wa da'watul mazluum kadhaa nama miidhamee. Kadhaa haadhaa fi abbaa. Du'aa namni sadii du'aa'iin nama sadiin kana akkaan qeebalamaa jira. Atii soommanaan oole sii furuudhaa deemu du'aa'iin akkaan qeebalamte hawaasa Islaamaa. Meeqa? Lama. Kan sadaffaa wayta hiraabaaf deemu eenyu quba qaba? Mirqaante ha? Sihi mirqaante lubbu jirta yookaan si waaqa kee dhuggoota namaa jira garaafuma irraa qabee tana taqa keessa deebi'ee kekif ni maraatee na dursayis. Namaa jira garii quraana qaraa'uu san tole garii ammoo onlaayina odumanni akkana godhuuf hayiraannu dabruus hin dhabamu. Garii ammoo hiraaba barbaada fi sa'aan tun ammoo sa'a gartee namni akkaan quban qabne. Mee sa'uma sagalii fi azaana duraatirraa hanga azaana boodaa eenyu rabbi kadhachuu jira? Tokko hin jiru. Sa'aan tun du'aayin akkaan qeebalamti jedhe. Ni fayyadamu moo hin fayyadamu? Arra namni as keessa jiru kun asii ilaa hanga barandaa sanitti waan kana dhagee yeroon sadeen kun baatii ramadaanaa keessa akkaan filatama. Du'aayiidhaaf warraa fayyadamu rabbi na waa godha. Rabbii kee zakkari, shakkari, harkatti ol qabi, wallaahi rabbi siif ta'a duba. Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa siif ta'a. Haya yeroo sadii du'aa'iin akkaan keessa qeebalamaa jenne. Reefu naa himeni amma isinii makaa. Eegaa birroonni kanaaf. Reefu anaa hime amma isinii hima. Yeroo sadii du'aa'iin akkaan keessa qeebalamaa jibaatee ramadaana keessa. Mee eenyu naa hima harka baastee ammas. Harka baastee. Hayyee. Yeroo sadeenuutiin hima gaa. Takkuma narraa hima. Ta duraa narraa hima. Carraa namaaf inni laanna. Kan kun salaata subii irraa hanga biiftuun baatutti kan hajjii fi taatu sani. Oo takbiirtaa godhaa. Hayyee Abdallaa. Wayita furaan dhiyaatte sanii je. Sadaffaa mee eenyu harka baasee deebise? Hayyee afandii. Wayita iraabaa du'aayin akkaan qeebalamaa je. Akkaan qeebalamaa je. Kanaaf Rabbi nurraa haa qeebalu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Inshaa Allah osoon buusutti hin seenne mata duree boru galgalaa isin beeksisu. Yeroo 9 hulaaleen samii ni banamtii ja'a. Yeroo 9 hulaan samii banaadhaa ja'a. Yeroo saglan san keessatti iyyata kee biiroon banaadhaa ol erginaan laa shak. Yeroo saglan san insha Allah boru galgala kan itti deebinu ta'a. Sa'aan dhuftanii? Sa'aan dhuftaa? Jazaakumullah khairan. Hawaasa keenya akkuma beekamu du'aayii teenya hogguunii fi gartee rabbii tokkicha hogguunii fi kadhannu tawassula seennee kadhanna. Xiqqoo qabnu kiishaa baafnee kannineet akkasitti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guddoo irraa barbaanna. Waman yuqridu Allaha qardan hasanaa. Namni naa kannu namni naa liqeessu eessa jiru eenyu ja'a? Eenyu ja'a? Ana jechuun eenyu qabduree? Nu qabdiini? Quubii mana rabbii aksiyoona bituu deemna ta'e tan san quba qabdu moo quba qabdan? Kanaafuu namayyuu harka laadhaa, baarakallahu fiikum. Ani yoo waan wayyaana siyya wanti barbaaddanii fiifiin guuta xabiyaa akkasiin eegale. Nama keessaa baase arraba Oromoo anaa jechatti deerra. As dhaabbateetii isin hisaabu akka iddoo ustaaddiin isin godhatan. Hin hisaabu. Nama keessaa baase itti moolani, baarakallahu fiikum. Du'aayii xumuroo irraan itti godha daddafa, baarakallahu fiikum. Baarakallahu fiikum. Baarakallahu fiikum. Addan baasin gaalaa addan laayin raawwiin hadiis. Eekiishan eeqee kanatti laanin fuudhiituma darbi, baarakallahu fiikum. Fuudhaatuma atiis kas jalabbee fuudhiituma darbi, baarakallahu fiikum. Arra miskiinummaa if kiishatti hin hambisin. Osoo qarshii jettanii kannattan tana Rabbii isin haa qabu. Ni aamin ji. Kiishaa baasi kan. Yaa Rabbi, waan hawaasni kiyya kun niyyatee kannate, yaa Rabbi naa kanniif. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Waan ati niyyattee kannatte aboo Rabbi si haa qabu. Amiin jettee amiin Rabbi si haa jiru. Amiin jettee amiin Rabbi si haa jiru. Amiin jettanii amiin Rabbi si haa jiru. Sadaqaa xiqqoo guddoo jetteen kan nanne gartee kannatte waan qabdu Rabbi sitti haa qabu. Jiruun teessan ol deemu malee gaddeemu Rabbi sin irraa haa qabu. Harkachuu malee dhabuu Rabbi sin irraa haa qabu. Aboo Ramadaanni baranaa qeebalame qeebalame Rabbi nu naa jiru. Ramadaana baranaa qeebaltiin galaa Rabbi nu naa jiru. Ramadaanni keessan qeebalame Rabbi nu naa jiru. Salaanni keessan qeebalame Rabbi nu naa jiru. Soommanni keessan qeebalame Rabbi nu naa jiru. Warra amatuu deddeebi'ee taraawwee sagaduu Rabbi isin haa godhu. Amiin jettee lammii tiyya amiin si haa jiru. Amiin jettee lammii tiyya amiin si haa jiru. Aboo layliin nu hafee warra laylii fuula isaa dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Amiin jettee amiin Rabbi nu haa jiru. Goonoo miskiinummaa gahee Rabbi nurraa haa kaasu. Ulaan miskiinummaa barana booda sitti hin baranii sirraa haa cufu. Aboo goonoo miskiinummaa tana geejee Rabbi nurraa haa cufu. Ulaa miskiinummaa har'arraa jalqabee isinirraa haa cufu. Amiin yaa Rabbi amiin. Amiin jettee lammiitii amiin nu haa jedhu. Shamarran keenya nuuf haa milkaa'an. Shabaabni keenya nuuf haa milkaa'u. Amiin jennee amiin Rabbi nu haa jedhu. Amiin jennee amiin Rabbi nu haa jedhu. Amiin jennee amiin. اللهم يسر علينا كل الأمر ولا تعسر علينا يا الله، ولا تعسر علينا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد.